Mataan qabdanii isin. Mushurraa yoo xiqqaate torbaan tokko 15 tokko ciiftee nyaatuu qabdi bara waan babbareedaa majnuun antu majnuuniin. Si uummanni kun warri koomentii kun kan mataa fayyaa hin qabne jira. Mushurraan mushurraan ani hin beeku kaa akka naannoo naannoo ta'uu mala akka naannawa keenna naannawa keenna Arsii koomandoo kana Arsiif Baalee kanatti I think yoo xiqqaate xiqqaate torbaan tokko ol goollichoo haxirii itti haxiranii hunda keessa ciifti baadiyyaattu. Wallahi Wallahi dhuguma kijibaa miti dhuguma. Gaafadhaa ijoollee Arsiif Baalee hunda isin hin beeku naannoo biraatitti. Mungkin koomentii kana jala ka warri koomentii barreessu kutaa hunda irraa barreessa biyya keessanitti galgala dhuftee ganama gabba'uu mala. Naannoo keessanitti. Naannoo keenyatti akkasii miti. So gurbaan fuudhe akka ganda gurbaa warra fuudhetitti gad hin baatu. 15 torbaan booda. Maal go'aa isin soo maal qalbii isin fuudha. Akkasi. Akkasi akka naannawaatti maaliif akka warra heerumtee bulti malee akka keessanii akka warra miidiyaan bultu. Mushurraan akkasi. Akkasi. Hin quufne amma. Abbaan manaatu hin quufne. Wallahi akkasii maa faaraa taatan. Warri koomentii kun faaraa hin ta'ina wallahi akkasuma. Maal goo amma hin fidaa tap tap godhaa isin hin jedhee kakaleessa san qalbii maal gootii isin azabamte. Akkasi. Amma isin galee naannoo keenyatti akkasi gaa. Naannawa Arsii fi Baaleetitti akkasi. Mushurraan yoo xiqqaatee xiqqaate. Sanuu yoo gursumeettii taate torbaanii gaditti ka gabbaatu torbaanitti. Torbaanitti ka gabbaatu. Xaliila lubbuu hawaariyyuu habiibti. Yoo gursumeettii taate. Gursumeettii beektanii? Gursumeettii yoo taate osoo torbaan torbaan hin geenne baati gadi. Guyyaa lama guyyaa sadiitti gabbaati. Yoo mootu gursumeettii ta jalqaba heerumte taatan dhuguma isinitti hima. Yoo ta jalqaba heerumni isii jalqaba taatee dingilii taate guyyaa 15 ganama ganama osoo namni hirribaan kaane dhokattee fincooftee fiidee godatti deebiti. Akkasi naannoo keennatti. Akkasii isin jedhe bar. Akkasi. Wallahi akkasi. Aadama Oromoottu akkasi. Sikkoo aadaa Oromoo keessa akka sikkoo mandoo akkasi. Hin beeku hanganda biraa deemee hin fuune. Naannoo ani itti dhaladhetti akkasi wallahi. Wallahi kama dhugaa. Ijoollee Arsiif Baalee ka feetan gaafadha kama feetan. Wallahi. Gursummeettiin guyyaa lama sadii gabba'uu mala. Gursummeettii jechuun beektanii ta heerumtee baate. Gursee. Ta heerumtee baate ta duraan mooyxaa qabdu jechuudha. Ta duraan deddeemteetiin hin ari'amtee baate rakkoo hin qabu. Garuu ta jalqaba heerumtu heerumni jalqaba yoo ta'e minimum yoo xiqqaatee xiqqaate torbaan yookiin guyyaa 15 gad gad hin baatu. Wallahi kama dhugaati kun. Aadaa ummatichi irra dhufe akkam isinii goona nuti. Aadaa hawaasni sun dururraa irra dhufe. So jaartiin takka gaafa heerumtu akka warra miidiyaa osoo hin taane akka warra itti heerumtee bulti. Dubartiin warra jaarsaa fakkaatti jedha Oromoo yoo mammaaku. So kanaafuu jaalattoonni Makiitiif Ibsishaa tasgabbaayaa. Obsaan nu eeggadhaa. Torbaan tokko 15 tokko amma guyyaa nurraa baheera guyyaa lama irraa hir'iftanii bar waan dhiirri qabde. Guyyaan sadi irraa hir'atee bar. Guyyama 5 yookiin 10tu isin hafe waan dhiirri qabde. Hagasii obsa. Tiwoddaallaachuu innaaqaallan. Makii teessan hin jaalattani hin beeyna. Ibsaa keessan hin jaalattani hin beeyna. Haa jarrillee wal quufanii obsaa. Please tigist argu. Maali comment ስር መጨናነቅ እንደዚህ ጥሩ አይደለም። እሺ amma amma wal fudhannee xaliilee ati hoo yoom kaayiroo dhufta qoy amma walii galle ma waliin galle isinii gale moo isin hin galle amma kami ka giiftii galaarii guute sun goobaziin goobazii giifti galaarii kiyya 10 guutame indee namni maa akkatti ol dabalate gaafa diidamaa tapha beellamaa qaba namni tokko nafina kottaa tap tap godha isinii gale miti kana jaalatu giiftii haa kennu kana jibbu dhufee haa laalu guyyaa diidamaa tapha beellama qaba hundi keessan an keessa keessan deemeetiin nama kadhachuu hin saalfadhaan an hin saalfadhaan asuma irratti isinitti hima warroonni na jaalattan abbaan rabbiin isinii laaffise koottatiniin taappii godha sappoorti godha inni keessa keessan deemee nama kadhachuu hin jaaladhu akkanumatti kunu akka waan mataa mataan isin waametti hunduma keessan keessan natti hin himne keessan maal hin jenne ምናምን እኔ ሼመኛ ነኝ በጣም ሼመኛ ነኝ Abbaa durbaati, abbaa soddaati, dooktorii, nama guddaa sheemin nu qaba. Oromoo keessattuu diyaaspooraan Oromoo asliin keessan nan kadhanne jettee nafini kootu waan dandeettu godhi. Viidiyoo kana waraabaa biraan naa gaya, please. Warra jaalattan waraaba ergaa dabarsaa. Ani an tokkoffaa gurraacha waan ta'eef, isin na tuffatta waan ta'eef, inbox isinii godhuu hin saalfadha. Kuni yaamicha diyaaspooraa Oromootiif xaliilee fa'aa fe'ee lool jetti kun as jira. Kun yaamicha gurraacha keessan, miskiinticha keessan, diyaaspooraa Oromooti. Waraabaa, please, viidiyoo kana naa waraabaa. Hunda diyaaspooraa haa dhageettu. Waraabaa. Ani gurraachi keessa waggaa 27 isinii baradhe kun karaa keessattiin dhufee please game beellamaa qabaanarraa nafin jechuu hin saalfadha. Kama dhugaa saalfadha. Kama dhugaa saalfadha waan ta'eef, every diaspora biyya Ameerikaa jirtu, Kanaadaa jirtu, Awurooppaa jirtu, Awustiraaliyaa jirtuu fi biyyoota Arabaa garaagaraa jirtu, guyyaa 20, April 20, April 20, I have a big game. Please come support me. I love you and I respect. Siif jecha waggaa 27 baradhee biyya baqaa keessatti waggaa 10 hidhaa jira. Thank you, diaspora. Waraabdanii? Waraabdan moo waraabne? Waraabne, waraabne. Wallaahi dhuguma bara. Amma gifteroonni zabana kanaa keessan dhaqanii kadhatanitti dhuftu. Kanumaan keessan dhufuu hin danda'u. Abbaan Rabbiin isin laaffise, April 20 kota. እሺ? እሺ ወላ እሺ ማፊ እሺ tole iyya dhukkuba kun takkattuu waa'ee wannoo kana dubbatu eegala iyya dhukkuba hin danda'an. Dhimma dhuunfaa kiyyaa kana haasa'u kana mana wayya. Hayyee, hayyee, hayyee. Ngab warri noo jettan, no problem. እኔ አሸንፋለሁ galatan dhabina isin hima kotta malee እኔ አሸንፋለሁ. An namoota na jaalatan baay'ee qaba. Akkuma warra na jibban qabu, namoota na jaalatan baay'ee qaba waan ta'eef, comment jalatti uf hin miidhina, please. እኔ አሸንፋለሁ. እጫወታለሁም አሸንፋለሁ. Hedduun cinqamina comment jalatti. Hedduu hedduu uf hin cinqina. Wallahi hedduu uf hin cinqina. እሺ. سويتها بعد. እሺ, kanuma asumarraa beeytan barina. ما خلص. Asumarraa beeytan bar. Mana kiyya copy link hin gootan isin waan na jibbitaniif. Tap tap hin gootan isin waan na jibbitaniif. Ummanni garuu osoo isin copy link hin goone, osoo isin tap tap hin goone, yeroo an torbaanittis ganamas galgalas mana banadhee osoo fuula dhiqane dhufe dhufee tataa'a. Kunoo ajandaa tokko malee kunoo homaa haasayaayyuu hin jiru shuftu. ይሄ ምንድን ነው? ፍቅር ነው። በቃ ብዙ አትጨናነቁ jechuu barbaadetti. ምስኪኒ ufin miidhina. ያለው ይሰጣል፣ የሌለ ለምን ይቃጠላል? እሺ, akkas godha hin boo'ina. Kumalaa, thank you. Warri amma gift kennitan kun April 20 kaayadha bannaatachu. Usmee deeffadhaa gift keessan. April 20 kaayadha bannaatachu. Tigre Eertiraan Mubaarakiin hin moote, Ibsishaa hin moote, famousoota Oromoo meeqa moote, anallee yoo moote, mushkila bakka. Oromoon kolonii Eertiraa jala seenuun gaafa ani dooktoriin keessan mooyatame jechuudha. Famousoonni lama mooyatamaniiru. Gaafa dooktorallee itti dabalaman, Oromoon kolonii Eertiraa jala bulti jechuudha. Nuti wanni qabsaayaa jirruufi gumaa ijoollee teessanii baasuufi. Hay! Kanumallee understanding gootan bari ko asli maaltu irraa fe'ani ko an alhamdulillahi, I am doctor. Ani ogummaa kiyyaan buluu nama danda'u bari ko ani guyyatti shamarran meeqa checkup goraa oola ko. Nuti gumaa keessan baasuufi akkasitti hubadhaa. Ara gift gaafa qaxarooti kan ara kumalaa kiyya April 20 kaayi. Laa ilaaha illallah. Oromoo kana maaluma gift xaliilee ta'i member dhiisi guyyaa san kennita laa ilaaha. Biiftuu, Doktor Biiftuu, dhiisaa ililliis fi challenge hin bantanii. Uummanni kun maaluma yoo isin hin kenninaa isin hin jedhan hin kennitan. Amma kunoo eegal. Ta'i bannaati shinan dhungatanii guyyaa san ija diinaa irratti na dhungattee garaa gubdaa Eertiraa Eertiraa warra na jibban garaa gubdaa ta'e kissing ምናምን هذا كده ما في كويس. Gubadhe wallaahi dhadii uummatu kana. Amma waa takka hin kenninaa isin hin jedhe bara. Guyyaa muraasa hafe bara. 15 takka hafe. Guyyaa meeqa hafe? April 20 gameiin. Waa takka hin barbaadu akkasii. Walitti kuusaa ilillii. Maa guyyaa san Gizee dooktorri gumaa baasuuf gaxxamu ija diinaa duratti yoo dhungattee diina garaa gubde maal rakkoo qabamee? Amma maal si jarjarse lubbu? Min jarjarse mee? Amma maal si jarjarse? Maare, maal si jarjarse? Maaliif akkana jarjarta garuu ati? Onnee qabaattee akka ibsishaa kanatti dhufaan jirtu. Sila addunyaa girrim goone amma onnee qabaattee dhufte, tikkeettii muratte, sila akkatti hundi isaa suuraa Dooktor Aslii fidi, viidiyoo xalilee fidi, viidiyoo Aslii fidi jedhan. Onneen qabdu kaate dabeetti. Itti ichuma taa'i, torbaanitti dhufi gizee takka. Dabeetti. Wallaahi lati. Gubadhe uummata kana wajjin. Warri suuraa walitti hidhuu beektan, April 20 halkan sa'aatii 4 akka Itoophiyaatti dooktoriin kenna Idriis Jabanaa wajjin geemii beellamaa qaba jedha, suuraa Idriisii wali hidhaa naa ergaan jenne manaan ergina amma. Maaliif naan ergine maqaa Feesbuukii keetiitiin wajjin? Habiibi, ani ebalutu akkana naa godha yeroo si maxxanse, yoo xiqqaate followerii rakkattanii, followerii maallaqa caalaa Oromoo rakkatte kana nama meeqatu gizee ani meeshii si godhe follow si godhe? Maaliif jazbaa taatan? Maa uf waanyitan? Warri waa edit godhuu beektan lamin maa uf waanya? Warri waa edit godhuu beeku kana, nuti amma dooktoriidha, waa walitti hidhuu kana hin beeknu, hin beeku. Laala, nama akka nama biraa isin hin sobu. Inni alaaqim waa walitti hidhuu kana, suuraa namaa wal bira fidee maal godhee irratti barreesse, maal maal kana hin beeku, because not my talent, talent kiyyaa miti, dooktoriidha. Yeroo isin qabu hawaasa kiyya gargaara, harmeewwan deessuu Oromoo gargaara. Isinii galeemi, guyyatti shamarran meeqa, deettuu meeqa checkup goraa oola. Dalagaa kiyyaa miti suuraa walii hidhuun. Suuraa kiyyaaf suuraa Idris walitti hidha. April 20 geemii beellamaa qaba jedha, irratti barreessa, naa erga. Maqaa Feesbuukii keessanitti wajjin naa erga. Asirratti maqaa keessan meeshiin godhee viidiyoo hojjedha. Feesbuuk irra isinii maxxansa. Ati illee faayidaa, nama meeqa follow si godha? Yaa kalbaa, yaa kalbi. Ati na waanyuu keeti bar uf waanyite. Ani akkanumatti himallee hin taphadha, rakkoo miti. Wali hidhamee hidhamuu baate, profileii kaayatame kaayachuu baate, because ani dooktoriidha. Idriisin profileii kaachuu nan barbaachisu. Viidiyoo guyyaarraa hojjechuu nan barbaachisu, garuu wallahi ofi waanyinaa jechuudhumaafi amma eda hojjedha na erga jedhe, akka mana tokko naan ergine maaliif? ትእዛዝ ከላይ ነው። ትእዛዝ ዶክተር ሲያሳልፉት መቀበል ነው ግዴታ፣ ተቀበሉ qabdan ለራሳችሁ ስትል። Yoo boonellee warri giiftii kennu amma yoo yeroo kana keessa boone malee warri akkana kun boonuu hin qabdani jechuudha. Because ka tap tap godhuuf ka copy linkii godhuun dhabamu, hiyyeessa nu jaalatu baay'ee qabna. Haftaam illee shiggiree የለም, rabbi garaa nuu laaffisa. Amma isinii galee waan isinii jechuu barbaadu, warri suuraa waliif fiffiduu beeytan. Dirqiidha, dirqii miti. Isin gorsaa jira malee. Dirqii miti. Mucaan obsaa jedhanii ka Kuweet kana jiru tokko eessa dhaqe? Obsaan. Yoona isin taatu bar haa akka ijoollee taawanii doolaara 1000 kafaleetiin isin gurree April 20 my game, okay? Kunoo giftara kiyya guddaa reefu dhufee join godhe. April gurreen na tapha, kophaa isaa na taphachiisa gurreenu. Fataa jedhi, leenca fidee dhufaa jedhe kumalaan. Ay kumalaa kiyya, wallaahi akka waan fiddeeti galatoomi mangistii kiyya. Akka waan fiddeeti. Commentii akkana akkana kana arguunuyyuu this is diinota meeqaa mataa dhukkubbii ta'a. Kun amma gurreen fa'a asirra join godhaa jiran, gizee gurreen akkatti Tiktookii lamaan levelii 30, 34, 5 kanaan seeru kana diinota meeqa rifata. Dooktorii kana akkanumaan galata dhabna malee bakka deeggartoota baay'ee qaban minaamin jedhame. Eessumaan fa'aa hidhatanii as jala ta'aa jiran. I know. Siif jirraa. Thank you. Hin moo'amoo hin moo'atama jettan? Idrisiin hin moo'amoo hin moo'atama jettan? Amma Eertiraan ijoollee keenya baay'ee moo'aa jirti. Ani hin moo'amoo hin moo'atama jettan? Amma Idris waan nama hin qabu sitti fakkaate miti, gaafa gahee beellama kiyyaa nama hunda qarbii bahee dhufa. Ni mootaa. Hin moo'amoo hin moo'atama? Eh? Fatiyaa, viidiyoo na hojjedhu jennaan diddeemi bada erbitti. April 20 tapha beellamaa qaba, viidiyoo naa hojjedhu. Feemasiin as jala dhufaa waan ta'eef akkatti maqaa waameetti. Amma laal, silaa ijoolleen tiyya naa hojjetti, mushurraadha jarri. Silaa amma makki beeksishaan naa hojjetti rakkoo tokko malee mushurra. Sleeping. Sleeping now. Ani koo ijoollee famous qaba bar, hedduu sila isin hedduu viidiyoo isin hin gabbaru bar. Ilmaan kiyya fiqirii axxamaara kana rakkannee amma. Maa akka waan namni deeggaraa hin qabne, nama viidiyoo hojjetuuf hin qabne maa godhatanii? Koo ilmaan kiyya famous, seenaan famous, hati seenaa famous, bishaan famous, makkiin famous. Alhamdulillah, ani dooktorii nu waan dhabne hin qabnu, ummata of gahe, alhamdulillah. Garuu እንደ አጋጣሚ ሆኖ ፍቅር ላይ ናቸው። Give and take, love, love is drink ምናምን ምናምን ሞን love is milk but it is drink ምናምን san drink godhaa jira. Nama rakkoon jiru kana isin hin galu bara. Oromoo isin rakkoo namaan hubattan bare. Dooktorri kun maaltu rakkisee gabbayee nutti himatee viidiyoo nu hojjedhaa jedhee jettanii hin xilxillitan. Rakkoon keessan waan garaa namaa jiru haga nama keessaa guurtanitti. Silaa ምንም ምክንያት የለም።